Ka kadhannu Rabbi malee ilma namaa hin kadhannu. Hin kadhannu. Rabbi guddicha nu uume hin kadhanna. Humna keenyan, beekumsa teenyan, barbaachisaa taanaan ruuhii teenyan biyya teenya asiin geenne gara fuuldurallee fuulduratti hin ceena jechuudha. Kana yoo jennu dhiyaatanii jallaa keenya jechaa turreemi. Diddiriirfataatuma turreemi. Jallaa keenya odoo diriirfannu lammaan keessaa ol nu ba'eemi. Har'allee waan jedhan. Har'allee waan jedhan. Warri mormitoota yoo mo'ate kaabinee biyyaa baasa, poolisii biyyaa baasa, hojjetaa mootummaa biyyaa baasa. Hin kijibdi, kijiba. Nu isaan dhiisaati. Ka wajji dhalannee fuulli gargar nu ta'ee nu jalaa jallate dhiisa. Ilmaan ayyaa ka jallate dhiisati. Wayyaanee biyya ormaatti dhuftee amma 27 nu nyaatte. Siree irraa gabbuufnee nagaan lafa keenya malee wayi qiletti darbine. Hinda wayi darbine. Poolisii teenya ta gaafa Baaleen Abdiileen nu fitu, Harargeen Abdiileen nu fitu, Booranaan Abdiileen nu fitu. Kilaashii takka keessa xiyyitii shanii qeerroo keenyaaf gabaree keenya wajjin oolte, wanni miinuuf hin jiru, wanni dhiibnuuf hin jiru. Kilaashii isii itti guunnee, mindaa isii daballee fi dhugaatti humna isii malu goonee fi seera kabajee akka kabajjiftu goona malee, ilmaan ayyaa dhiisi, ilmaan Oromoo dhiisi, obboleeyyan keenya dhiisi, hin diriirfanna malee, hin sirreessina malee wanni miin hin jiru. Garuu namuu wanni tokko beekamuu qaba. Badii hanga ammaa hojjetameef afoo inna illaa jennee irra dabarree jirra. Akkasii miti. Kanurraa ajjeesaniif gumaa gaafannee, kanurraa ajjeesaniif nu hidha way jenneeni, kanu cabsaniif kottaa nu wallaana way jenneeni, kasaamanii Adaamatti ijaarrataniin diigaa way jenneeni, isiniif Rabbi jidduutti addaan fixadhaa jenneeni. Amma booda garuu filannoo hanna, Oromoon akka waliin goone goona. Sagalee Oromoo dabarsineet karoora Minilik sharrii Mallasaatiin hojitti hiikna jedhee abbaan deemu qabalee irraa kaasee hanga federaalatti waan wal dhiibnu akka hin taane namuu beekuu danda'uu qaba jechuudha. Harargeen hoggaa mammaayitu sadinaan kooban jette tafkiin jedhu. Sheekonni illee isin keessa jiraniimi. Qeesonni illee nu keessa hin jiraniimi. Takka dhiibnee fiimi. Lama dhiibnee fiimi. Kasadii sheekonni qeesonni nurraa gorsa. Kanaafuu warri lafee warri kaabineetis warri poolisiitis nuti wajjin jirra. Kaleessa kan qabsoofnu ofii bilisa baanu. Oromoo nu keessa jirtu, ilmaan teenya dhiisa, obboleeyyan teenya dhiisa. Ofii bilisoomnet ofii.